Siif finnaa ta biraa. Abshir. Addunyaa tanarra dhalaan haadha faaxee ta'uu dhabuu sii qofattiin gammachuu qaba hogguu hundaa. Dhugaa nin jaaladha, jaalalti isii hedduu na miite isii dhabullee, nat dhagahamullee, miidhamullee, garuutuu dhalaan isii qofa ta'uu dhabuu isiitti Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Ati baga Laal agarte. amma bareechi si adabi hanga asii baha addaan baanutti jechuudha. Maqama kiyya akka nan kaafne qixaatii tokkoffaa. Hanga asii baanutti sagalee masaa dhaga'uu iyyuu hin fedhama. Hanga asii baanutti sagalee makiyya maqama kiyya haadha faate yookaan waan ofii maqaan kalee galgala naa moggaase tokko maali gaas gurri sheexanaan dhaga'u. Bakka in jiraa miti maqama kiyya akka nan kaasne hanga asii baanutti homaa haadha faata jedhamte jechuudha. Gizee qixaatii illee boonaan naa qaxxa'u. Boonaan sii haadha faatee. Dhalaan wajji dhaloota malee diina gurraachaa Oromoon beektu egaa sobaan. Boonaan kaleessa. No. Boona, come down, come down. Amma waan takkaan naa galu jira. Dhuguma akkana ittee jaalalattee na keessaa baaftee duraan dursee. Garuu Oromoon maal jette akaakuun tiyya abbaa biyya kiyya kana dura dhalaan. Fadilo qixaaxa fudhadhu. Na dhagaye hin fudhadhaa dhaabbadhu come down. Isa kasree maal gochuu haasofta dhalaan. Hey, dubbii bahan dhoorkanii gala dhoorkan malee jedhan dubbiin abbaa horii. Waa jechuun jiraami. Abbootiin tiyya waa malee lafaa kaatee dhalaan wajjin dhaloota malee diina gurraachaa hin jenne diinummaa kee baganatti agarsiifte nama eeda siin jaaladhettee abdii naa kennitee guyyaa kana guutuu an bararaa oolee eeda guutuu ani samii tana keessa bakkaan if kaayu wallaale amma deebitee har'a akkuma maqaa kiyyaa nan dhoyne na godhuun kee kuni akkamitti akka itti beeku baadhullee maalirraa Himani situ dhageenye malee situ caqasne malee sitti himan. Bakka namni jiru dhalaa jaartii qabdu biraa maal Kana dura nurraa fuudhii jeetiin si dadhabe. Maal Nurraa fuudhii jeetiin si dadhabe fuudhuu didde. Nurraa dhaabbadhu jeetiin si dadhabe ammaas as na dhuftee mee? Okay. Ammaaf taraa tana niin obsa ibsishaa. Garuutu amma namaan ayyaadee urjii keessa kaayyadhee jira. Nama Ibsishaan takkaa jaartii namaa takkaa ibsishaa jaartii namaa haasofsiisu argitee Jaartii namaa takka. jaartii namaa jaalate namni haasofsiisu malee Jaartuma namaatirraa hin dadhabe. Maaltu takkaa ibsishaan jaartii namaa haasofsiisee hin beeku. Jaartii namaa kanaatu Situmee si ari'ee si darbee ani kabajaa si godhee si jaalannaan si dhufe dhugaa see deeme amma kunoo anis siin dhiisa boruu siyaasa ari'ee gisee san ni agarta boruu siyaasa ari'a. Kanuma eeda si ari'ee sanii boruu siyaasa Na ari'a. caqas. Ani yoo nama biraa waliin haasa'e illee itti himee isii waliin fedhaadha hayyama isii malee hin deemu kana qara naaf isii irra walii galee. Haya maakii ni jaalatta moo hin jaalattu? Sanillee xiqaada isiitii. Maakii ni jaalatta moo hin jaalattu? Ani akkamittuu taanaan jette laata. Maakii ni jaalatta moo hin jaalattu? Hin jaaladha jedhi maal an kudhan si hayyame bara. Eh, maatiin Hayyama jaaladha. isiitiin. Maatiin keenya immoo jaarsa dhiira lama heerumtu hin fuutu isiin isaaraan nate. Een Maatiin hin fuutu. Dhiira jaarsa lama heerumu jaartii lama qabu hin fuutu. Maal maakii miira keetiin masakamti? Maal jedhaa? Yes. Yes. Isii durannee attaa waan jettu kana amma. Niin jedha Ni rakkoon jiru. fudhattiyaa. Abshir okay. Baay'ee. Nuti shamarran Oromoo kutaa 11 jechuudha. Ibsishaa jechuudha. Yoo 24 qabaate 25ffaa itti heerumuudhaan murteessinee jirra. Akkasii. Akkasii. Arsiinis Harargeenis. Akkuma siin jedhama. Carraa ibsishaa kenne kana dhiira Oromoo kutaa 11tti haa kennu. Kanuman jennee du'aa'ii goonaafi malee maal goona? Ah. Aboo akka qeerroo yoo nuti hundooyne ah na agarta hayyee waa hunda hin dubbatani. Obs itti Amma bara ati nadhaa dattee waa hunda geessite qixaatii keenya fudhadhu time is gold. I'm so Maali sorry. qixaatii qixaata sadii gad lakkaawaa. Lammata dhalaa jaartii jaarsa qabdu bira hin ga'u. Tokko. Tokko. Lammaffaa immoo achi nurraa garagaltee achi teessi. Lama. Argama fuula keetii kanallee arguuf turre. Hayya lama. Sadaffaa. Sadaffaa qaccee sadi nyaadhu. Qaccee sadi. Mana kana takkaa qacceen seentee hin beektu. Baaduu. Qaccee yoo hin jirre hanga as keessaa baatutti maqaan kiyyan dhooftu. Sadaffaa eeguun Laayifuma qabata. kana keessaa hanga baanu moo moo hanga tapha tokkoo? Haguma laayivii kana keessaa baanee akkan ta'u ta'u jennee jennutti maqaa kiyya hin kaasu. Eenyu qixaaxa kam keessa jira seera kamtu qixaaxa kamtu hanga har'aa qixaaxni tokko irratti hanga bakka kalaas geemni dhumu. Ee maqaa kiyya kakaaftu hin feene. Maquma kiyya Warri akka garaa kaaftu biyyaa ta'e biyyaa maqaa hojii hojjetanii jala maqaa kee kanatti agartee immoo biyya itti haadha walii mo'achaa anuu ammaan booda maqaa kee dha'uu hin barbaadu sii galee first of all maqaa kee anuu ammaan booda Soba dha'uu hin jira. barbaadu. Soba. Simaa. Garuu kun qixaasni eessatti eessa jira biyya tam jira ilaa hanga taphni dhumuu who said Ee that? yaa maqaa kiyya nan kaasin bakka haadha waan haadha faata yookaan waan ofii jedhu inuma nan kaasin. Maqaa kee sheeyxaanni haa kaasu. Rakkoo qaban inshaallah. Ati maqaa kiyya kaasuurra ati maqaa kiyya kaasuurra masaanuun kiyya maqaa kiyya kaasuu naa wayya. Nama maqaa kiyya Haadii jaalalaa, hattuu jaalalaa, daldaltuu Bultii tiyya na jaalalaa. diiddee sheexana natti taatee Hattuu jaalalaa. sa'aatii sanitti ilaalta osoo bar na bira jiraattee na galaafatte jechuudha bar gaafa ati Leeba, leebaa ati jaalalaa. ati waliin waan takka raawwanne bar haga ati na hiittutti inni na fuudhuu hin danda'u bar. Ay, kan waan salphaa namatti hin talanne bar ati. Aboo yoon sirraan kafalle ani haadha faatee akka onnee tiyya qabattee onnee Qixaaxa kee fudhadhu. Booda wal loltuu garuu Qabbanaa. Geema takkaaf maqaa siin dha'u hanga taphni tokko dhumu. Haadha. Yes, qixaaxni akkana. Qixaaxa jechuun akkana. San booda anaaf shayxaanninis maqaa siin ni dhooyu. No, dogongora keessallee maqaa kee kiyyaan kaastu haga addaayyaan. Dagattee iyyuu yoo kaaste dhiifama jiru. Hin jiru. Waan beektan fidaa. Waan Maqaa beektan. kan koon kaasu. Nin kaasaa mi nin kaasa. Geemni tokko haga dhumuu hin dubbadhu maqaa kee hin kaasu. Geemni gisee dhume booda nin kaasaa mi nin kaasa. Qeeqxu xiraashinnaa. Akka nama maqaa bareedaa qabu maqaa kiyya nan kaasu naan jetti. Jaalala nama qabu nama taphachaa. Amma Adabu. kun bar isa jala na arrabsaarta jechuudha bar. Jaalala Ay, ati jaalala. maal si jala na arrabsa hoo? Ani garuu hanga har'a dhugatti jaalalti gowwaa nama gootii ifirratti hin arge. Ani hanga har'aa kan watamne. Ati haganuma arrabsuudhaaf jaalatte awwala laal si sobuuf deema ture gartee baga deema. Kaleessuma ijoolleen si sobuu deemaa, si sobuu deemaa, jaartii qabaa, si sobuu An deemaa. garuu namni as jalatti haadha faaxee na amaninii nama hundatti akkanatti taphattii na amaninii naan jedhanii arrabsuun ture blocking godhuu ture Ibsaa ijoollee. beellama kan ibsaatu balleesse amma kana hunda kan qabu si Inti jama. isaa bareechisi gaafadhu haati faate ati faati faate jaalalli kan keetiif ka isii yoom irra jedhu yuutuubii keessa deemi ilaal maal taate bar sirba dirasii baasee bar keessatti erga muka gadi lakkisee fakkisee. Kan jedhaa baran. Har'a dhuftee waa'ee jaalalaa nutti himuuf deemtaa? Takkiitti koteen kee. Miti bar. Ati akkamitti siree inni irraa ka'e irra ciisuudhaaf dhufte qarumaayyuu bar indeetti daffaariin akka hin ta'e. Indeeti daffaarii nagaan. Daffara wallaahi. Na ajaa'ibe. Na dhagaye. Bataam iyya xafataattan ishiin immoo. Ajaa'iba! Haga geemni kun dhumu maqaa kee hin dha'u maqaa kiyyaatillee akkana hin dha'u nafe. Nallee laali kara biraa laali. Keetti nani. Sin kaasu yalla maqaa kan kee sin kaasu maqaa kiyya nan kaase ahlan wasaalan gaayis taap godha. Ijaanillee nan laalin kara biraa laali narra. Ibsaa laalii yaada faate. 24 akka daawwitii ija afoon na mul'atu iyyuu ija keessaa na mul'atu hin jira. Yoom qara achi ilaaluuf yeroo qabadhe jettee Ee akkana jii ol laaliif gubbatti. Ol laali ibsaa. Ati immoo waan irratti hin dhaadattu kan Guys, tap godha jabaadhaa isin. Tap godha. Tap taphin keessan badii godha. Tap godha jabaadhaa. Rabbiin sirraa kafalu jiraata ibsishaa. Okay. Amma mee na ashannafsiisaa. Ashannafuun qaba. Sirba tokkoon isii afeera. Sheexaanni sirba isii afeeru kun. Mute godhi. Sila gudii qabar. Nurraa dubadhaan ni maal Ani mute irraa godhe odoo isiin mute nan godhe. Waan takka yoo nuti Abaaboo kudha. Ani mute irraa godhe osoo isiin mute nan godhe. Abaaboo tokko tokko nama Ababaa 10 guutaa bibochee. Abaaboo tokko tokko kaa gaisa. Ababaa 10 Abaaboo tokko tokko. Mee na ashannafsiisaa. Na ashannafsiisaa. Amma ashannafsiisaa. Islaamummaa hedduu bira Nama jira. sadi. Nama sadi. Ababaa 10 namni 10 abaaboo takka takka. Nama Nama shanta. sadi. Nama sadi kan biraa gaisa. Nama sadi. Namni sadi. Abaaboo tokko Namni tokko gaisa. sadii. Isin jala dhumate jabaadha kaa. Baay'ee koteetu. Nama lama. Nama lama gaisa. Abaaboo lama. Abaaboo lama sakandii irratti dhume. Hundee. Abaaboo lama. Tokko. Tokko gaisa. Abaaboo tokko. Yeroo kaan biqilaa. Qoosa abaaboon qaaliidha. Abaaboon saantima 60 saantima 25 moo maali bara? Biteetiin isin kan wallaahi na ijoollee teenya warri guestii jala jiru tan akka itti namaa kannan silaa jira shareiin isin godha. Ililli taasise. Firii Abaaboo tiyya tokko guunnee turre mamma. Naa jiraadhu. Ababaa guutate gabbuyi. Thank you bareedu. Guys, amma namni abaaboo guunnee ture. Abaaboo tokko nu hafe. Thank you. Baay'ee galatoo. Ayyuu thank you. Boonaa koo. Dhiisi haadhoo koo nama mudata wanta akkasii nun jiraata. Ani kaleessa seenaa keessan. Jarri kun ibsishaan kun baadawwee baxaami badaa si galee sallaayii namicha sallaayii badaa eejantii badaa nama qoqqoflee taphatu fakkaata malee nama si galee haada namaa dheereessee namaa hidhee maal akka godhu beeku. Eda beekaa. Boona. Boona. Eda beekaa hattuu eda hattuu beekaa natti as ergee akka malee na godhee amma ammoo dhufee. Boona laali beekaa harka sirra qabnee dhiifne jedhifte jedha hin jedhin. As laflif. Ina dhaqu edaan ina edaan ina Dhaga'e abbaa ta'e dhiirri takka du'a. Dhiirri takka du'a. Hin sodaatin. Bona. Sodaattee du'uurra agartee sodaattee du'uurra itti mirmirsitee du'uun kabaja beektaa? Laal. ምን ይቀርብኛል ብለህ ነው የምትፈራው? ላል እንጂ sodaata. Nama kaleessa live faatee taa'ee ilaalaa tureef wanti har'a raawwatan yaa just genocide. Ana adawwiin sallaayii na ergee bar na ergee marammari jeeni garuu sii ta'e tasaa. Amma qixaatii ammaa kanarratti jechuudha. Qixaatii ammaa kanarratti Kanammoo boona ajjeefu qoree bishaan keessaa ani sii galee kalaas bakka yeroo dheeraaf waan ana hawwaa ture harkadhe jee nyaadhamee tabal'aa በጣም በጣም Sallaayin akka na erge hin beekne ture. Muusaan akka na erge hin beekne. Akkana baay'ee teenyaaf shirnaan ja'a dhugatti miira kiyyaan na tuqame hedduun gadde innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun ni hir'ifadhe haalaan hamileen tiyya na cabde inshaallah. Waan namatti to'e innaa lillahi wa innaa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun namaa onnee tiyya keessaa du'e akka onnee tiyya keessa deebinetti innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun onnee tiyya keessaa namaa du'e akka lammuu onnee tiyya keessatti hin deebinetti. Tokkoffaa qeerroo ta'e wanni inni naan isinii dhaamu ganaa ibsishaa koodii ibsishaa irra geenyee jirra. Dubartiin tataane waa gizee agartan nagaafadhaa koodii anaa isinii himaa koodii san irra laaltan koodiin san dhufe taanaan itti koflaa biraa deemaa ibsishaa isinitti as ergu. Yoo garuu koodii san hin qabaanne bakka jaalalaa qabadhaa. Keessattuu garuu dubartii akka arafaa ta'e koodii isaanii anaa isinii hima firraa eegaa. Akkasitti Maqaa osoo mustira kiyya hunda na baasisiistee karoora kiyya hunda na baasisiistee waan ta'e kana gootee arra kun akkana na godhu jirti maqaa kiyya nan dayini naan jette. Boona akkanatti geemni is not fair miirri kiyyaas na tuqame wanni hundi na tuqame. Boona. Jara tap tapii qofaan nuti seenan 2000 2000 jara laalu jira nuti nu bira miskiina nama 200 jira si biraas nama amma jiru hin beeku. That is not fair. Akkasii galee Ameerikaa fi Eertiraa wal loltuu jechuudha. Inshaallah gulbatu min ooran alaan dhaqan walitti deebinee gaafa isa walitti dubbannu. Ani amma miira badaa keessa hin jiru. Hisaab እናወራርዳለን jette atis gaaf tokko. Baaq አይቀርም። Ookoo ibsishaa. Boona qixaata ati qaxxaamtu kan beekta. Sagalee Hacaaluu saniin sirba kana sirbitaaf. An sirbameen sirbu ibsishaa. An sirban sirbu jechoota isaan. Mee sirba kam jechuu deema silaa? Dhiisni. Laal sirbuma kaleessa galgala jechuudha. Gizee jaalfadiinudha walaloodhaan jette san amma ibsisaa irratti. ወላሂ ይሻላል ይሻላል እሱ ይሻላል። Wayinee jaalfadhoo. Wayinee jaalfadhoo. Laal kaleessa sirba kana banee fi No, garuu fi maaliif beekta? Maaltu akka kana ofirraa quudhu na godhe ni beekta? Sirba namni yeroo tokko filee deebi'ee irra deebi'ee file. Mee sirba mataa keetii fili katee. Asirraan badhoo. Wayne. Qixaata kee fudhadhu sirba kana. Boqqoollee taa'ee. Na jibbitee ati jaarsa keetii deebitus miira keessa seenee waan aareef natti dhagahamee jecha hin taane dubbadhe malee ani akkuma eeda siimee gammachuun ta'e gammachuu tiyya istiin sumaan jaaladha waan ofii koo ani hedduun si kabaja. Garuutu abdii eeda guyyaa tokko naa kennite guyyaa tokkichaan sana akka naa mataati. Bakka waan edaa san yaadachaatiin umrii tiyya guutuu jiraadha. Rabbiin siif haa tolu, faana si haa toltu, bultiin ta'e haa sii toltu, gammachuun jiraadhu. Jaalfadiin mala mute godhatee haasa'aa jira guys. Mangaduun carqee argillish jedhiin jaalfadhiiloo bakka maa miti. Jaarfatee miitu godhatee immoo anatu miitu godhe si. Okay, anatu miitu godhe. Adda. Deddeebisanii ajjeesuun akka. Deddeebisanii ajjeesuun biyya dagaaggamuu magdal. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Maaliin naa qabdee jila kana haadha faatee? Himachuu dandeessaam garuu Jaal Fadiloo. Garuu boonaa kiyya dhugaa dubbachuuf maaluma yoon balleessa kan inni akkana ta'u jechuudha. ከ genocide እኮ አይተናነስም dhugaa rabbii. Hay jaalala ibsachuun jaalalti fala goytaati dirqinaan if hin qabsiifne jaalalaan na qabe jaalala itti himachuun dilata akkasii na Qixaata keessan fudhadhaa. Jedhaan nu adabaas. Dhaabbadhu ibsaa ibsaa qabbanaa. Seeraan ala baatanii qayyi masmarii qaxxaamurtanii akkuma barbaaddanitti biyya mootummaa tokko keessatti nutu bulchaa nutu isin beeka jechuun jirtan. Kanaafuu please seerri haa kabajamu. Come down. Reef qixaata reef illee maqaan dha'een siin jedhe garee fi haasaa ta'e jedhaa jirta maqaa isii dhoyite. Zimmi jedhe. Atamma akka dheengadda jabuu goote san yoo hin godhini jechuudha. Sadii rabbi qabu na waakkadhu anamma si garagalfachuu deemaa iyyuu. Hin godha. Akka dheengadda laali jaabuu goote san godhi jaalfatiiloo. Waraa. Bakka kun waa dagataa. Koriyaan eenyu? Qabbanaame obsi obsi guutaa gaafii irraa qaba. Anaaf jabuun nama tokko jabuun jabu jaalfaatiloon jaalfaatiloo akka jaalala jabuu goote san godhe jaalala jechi saree na godhe malee maal na seeta? Illee akka kee kana haasawa itti baay'ise saniif akkas ta'e. Sunillee akkasuma na seenee bultii na diigaa ture ibsaan networkii na biraa bilisee jenna. መሰለኝ sin jaaladheef sumaan jaaladheef jaalala akkana na godhe. Karama tokko irra jirta inni illee akkanumatti waree oofa. Hojii kee eegali galuu. Itti baay'ise. Ijoolleen jaalfaatiloo bahe jaalfaatiloo deemnaan jiru jirtu asii. Abshir. Mee maaliif taatuna keessan hayyee hundaafuu? Maal goote mee waanuma isiin feetu san haa harkattu haa gammaddu na godhi ni godha. Garagaltee qabattee dhaaba. Gidaara qabadhee Haa godha. Gidaara nu duuba jiru kana qabadhaa. Qabattee dhaabatta akkanatti. Haga taphni dhumuu. Wayyaa. Achii as garagaltu yoo fira achii as garagalchu qabaatte malee. Yookiin lammaffaa yookiin bakka. Dhiisi rakkoon qabu dhaqee haa qabatu. Haala gaarii irra jiran. Ati sirba kasiin jedhe san mokkor. Lammaffaa. Sirbi sagalee makeetiin. Lammaffaa. Jaartii namaatti cabsanii seenuun haa dhaabbatu, kun ammoo waan hin taane jette balaaleffatamuu qaba. Ati ammoo mucaa balaaleffadhu. Sadaffaa. Daaraa akkana dibadhu daakuu kana bara. Jaalfatiloo. Si balaaleffadhu garagara. Nagaa irra. Si ibsishaa. Si ibsishaa. Kaleessa isaa Ammoo waan Jaalfatiiloo tapha qabii deema. hin irraanfatina. Tapha qabii to'achuu goota koo miira keessaa bahi. Salaata akkaate moo ati sila girgiddaa qabadhu jennee bara harka keessi kaadhu dhaabadhu hin jenne. Kootu koo. Bakka akkana qaba. Galatoom ibsaa keenyaati. Garaan garaan. Tapha fuudhii deebi. Tapha Galatoom ibsaa keenyaa. Akaayitoo bansaat akkanatti jiru. Nama mana kiyya seen akkamitti galatu? Kootu tapha qabi jedhe malee bar kootu taa hin jenne galatoom ibsaa keenyaa. Maali akkana nama godhuun ibsisha? Kootu naan jettee. Nama guddaa mee? Tapha lama qabadhu guddaa ga'e. Aboo share naa godhaa ijoollee. Adabanii booda nuun adabamanii. Yaa. Lachuu jee akkana gidaara Deebiin qabannaa rakkoon qabu deemi namni nu qabsiisu jiraannaan. Adabanii kunoonis adabamaan jira. Si ibsa. Ibsishaa. Amma guys isin tap tap godhaa. Harkaan nu gayyannaan nu dhuma. Boonsaa gisee taphni dhume. Iskeen biraa marra sadi sadi tap tap godhaa beebochee marra sadi sadi. Si dhagaa. Kaleessa haadha faateetu jaalfadiileen wajjin hin deemu taphachaa jiru. Baay'ee ati boru hin jirtu taanaan boru taaramuun kee waan hin akkanatti fakkaatutti akkam ta'e beektaa? Kaleessa Waan ofii jee. Ati wayita waan tullee amma waa urjii.